Cufti keessan hoggaa asii galtan joollee teessan xixiqqootti waan kana himaa. Yoo duraan himtanii jiraatan irra deebii isinii haa ta'u. Yoo duraan himuu baattan ammoo jalqaba isinii haa ta'u. Kasaaraan qabdan. Waa sadeen kun nyaatarratti ijoollee gurra buusa. Gurra keessa buusi hin sodaatin. Bismillah jii hogga nyaatuu deemtu. Hogga dhuydus bismillah jii. Mirgaan nyaadhu. Gama sitti aanu nyaadhu naan jedhan jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galaa? La waan sadeen kana hanqina irratti argamu. Ijoollee barshee. Daa'imaa bar ijoolluma xixiqqoo waa qabattu maatii mee kun xiqqaadha jedhanii hin dhiisan. Maal jenneen? Bismillah ji'i haya mirgaan nyaadhu gama sitti aanu nyaadhu jedhanii qaraasisan mucuma kana. Guyyaa sanirraa kaasee jee hoggaa hadiisa kana namatti himu. Famaa zaalat tilka xicmati ilaa yawmi haadhaa jedhe. Hanga guyyaa har'a si dura taa'ee waa sitti himu jiru kanatti Takkaa akka nabiin naan jee sanitti sallallahu alaihi wasallam akkas malee takkaa nyaadhee hin beeku jee. Gaafa sanirraa qabate. Hadiisa kana dabarsee hogga himu akkana jee. Ilaa har'aa akka isaan naan jaan sanitti nyaadha jee. Barsiisa jechuun kanaa bara. Barsiisa jechuun majliisa dhaabanii halaqaa ilmii qofa godhuudhaa mi beeku. Sunummaa darajaa guddoodha. Bakkuma jirtu hundatti naafi atilleen barsiisaa ta'uu dandeenya bara. Nabiin akkana barsiisan sallallahu alaihi wasallam. Dogoggora wahii hogga argan ni sirreessan. Mucaan xiqqaan tokko Hasan yooaa Huseen timirri sadaqaa mana nabii keenya guuramee jira. Tuulamee. Mucaan oduma mana keessa fifiigu timira kana firii takka fuudhee afaan kaayatuu deeme. Ish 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 janiin nabiin sallallahu alaihi wasallam. Darbi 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 janiin. Hay hin beektu abbaa nuti bar sadaqaan nu halaal hin taatu janiin. Bara umaatti mucaan kun bar humarraa uu gaafatamuun geenye bar. Barsiisa san qabatee nuu dabarsa. Daa'ima san barsiisa. Darbi darbi ish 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 jedhanii akka ijoollee itti waa jibbisiisan tokko ni beektaame. Ish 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 jedhanii mucaan kun xiqqeenya isaa asumarraa beeka. Akka itti ijoollee waa jibbisiisan akka ijoollee itti waa sodaachisanii jira bar haadha fi abbaan ka beeka. Malee ijoolleen afaan kiyyaa beekee kana haasofte afaan kophaa qabdi haadha beeka. Ish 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 jedhaniin irmi bihaa darbi darbi darbi. Amaa calimta anna laa taxillu lana sadaqa hin beeytu abbaa ban nuti sadaqaan nuuf halaal hin taatu barsiisaa beek barsiisa jechuun kanaa beek amru bilma'ruuf nahyu anil munkariin kanaa beek bakka deemtu hundatti bakka teessutti bakka deemtutti kana hogga garte barsiisaa deem carraa kana fayyadatte zabanni hammaate Nama tokko yoon akkana jeen nama tokko haa bitaan dhugu dhufte. Aboo xiqqoo baabaa kiyya mirgaan dhugu yoo jette lachuu rabbii uume harka. Yoo naan je'aa sodaatte manaa gadi hin bahin ifirraa taa'i. Kana rakkoon inni waan fedhe haa ji'u malee qalbiin isaa waan ati jettu san ni beekti. Harka kana lachuu bar rabbii uume kanas rabbumaa uumee mii sheekh hogga jedhe ee kanas uumeeti kanaan nyaadhaa nuun jee uma jetta uma rakkoon qabu kana kana ee dhuga uuma irratti lachuu isaa uume ammoo kanaan nyaadhaa nuun jee deebisaa namni sii deebisu sodaatin waan fedhe haa deebisu namtichi nurraa asii badillee haa siin jiru humaatii himi ati teetuma raawwadhu malee ta namtichaatti hin gaafatamu. Nama jayna akkasii dhabne namni hundi sodaataa ta'e namni hundi portokoola eegaa jira. Nama ofitti mufachiisuu nama ofitti yaachisuu namaa maal yaa obboleessoo يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون في الله لومة لائم warra komii namaan sodaan sanin fidadha yoo isin diddan cerbe dhaqaa jeera warra maal naan je'anii namaan sodaan rabbii ufii malee nama komii namaan sodaan komii rabbii malee nama nama firraa dheeyne allaha malee Nama Allaha ta'uun dirqamaa beek. Nama Allaha ta'uun dirqama. Nama Allaha rabbuma ofii ofirraa eega. Rabbuma isaa jaalachiisa. Gaafa nan ijoollee sheeka tokko waa hima. Jaarsi tokko kanuma fira kiyyaati. Humallee hin beeku. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Hundi isaaniituu jarri sun lamaanuu fuula Rabbii jirani. Jaarsi keenya adeera keenyaa kun aaree lolee ati mu'tazilaadha jeen sheeytichaan. Miskiina gaafa san wahaabillee namaan hin jaani mu'tazilaa namaan jaani. Ati mu'tazilaadha jeeni bar. Ani immoo nama xiqqaadha ijoollee taa'aa jira. Sheeytichi san bira taa'aa jira. Duuba sheeyni sun Rabbi rahmata isaa haa godhu akkanuma laalee itti seeqee yoo rasuulli Rabbii mu'tazilaa ta'e anis mu'tazilaadha jeen. Shuuf ilaa umrii an tanan irraanfadhu beeku. Akkana jedhanii ganda olii kana akkas jedhanii waan fedhan haa jedhanii an rasuuluma kiyya wajji wal hin dhabin jedhani. Sallallahu alayhi wa sallam ganda keenyaa ni godaante isa. Hagan dhiyoo an deeme kana dhiiftan moo kam? Salawaanni numa jiraami? Duba maa usta maa dhiiftan? Anaa isin dhoorge? Maal jee sheetichi? Ani rasuuluma kiyya wajji wal hin dhabin jedhe sallallahu alayhi wa sallam. Namni waan fedhe haa jedhu. Namuu hanga humna teenyatti itti gaafatama qabna. Maatii teenya, ilmaan keenya, mana keenya, miseensa bareedaa islaamaa tokko taanee akka jiraannu jiruu waa xiqqishuma hanga sanirratti namuu itti gaafatama qaba. Dadhabaa akka hin deemne, diigamaa akka hin deemne, injifatamaa akka hin deemne. Haalli ala jiru uffata, filata, dibata, adeemsa, ilaalcha hundi isaa dhiibbaa ilmaan keenya irratti fida. Ilmaan keenya irra fida. Ani maashina manaa qaba ijoollee tiyya rifeensa ofiif irraa jira. Haga xixiqqoo anuma jala deemti hoggaa xiqqoo guddatan booda ati qirsii baasuun beeytuu naan jedha. Miskiina walama si galaa. Bar dubbii jabaa beek. Dubbii kana wayii fisii bee beeke. Maaliin balleesse boo isinirraa jiraan jiru. Baabaa barati qirtsii baasuun beektu. Maali qirtsiin kun? Amma sii galaa. Ijoolleen beekee amma ijoolleen duru ijoollee alaa wajjin wal arguu eegalte. Nama tokko irratti akka argan san barbaada. Yoo sii taate hiyyuma kana yoo hin taane egaa sumaa laallata jennee hanga ijoolleen dardartoomtutti anaa mataarra jira. Booda guddatan ofiifuu waan fokkattuu dhiisan tokko. Egalee noormaal ciriinsa maashina oguu fedhe zeeroo deebisee haada oguu fedhe ni beekaa beeka. Zim biloo seen hoggan akka gaarii hijaa godhuu fedhe zeerootti deebisee haada. Hogga ijoolleen waa goggodhuu feete haadee agarsiisa akka nama umraa godhee. Lakki akkuma numarraan haadini jidduma galoo godhi jedhan amma kalaas walii galle amma sii galee. Eenyu nama sii guddisaa ilmaan. Amma dura asii isinii hime jecha hamaa tokko jee. Yoo guddisuu hin dandeenye hin horinii jee bara. Akkasiin jee bara. Hojii inni har'a maal ta'ellee namni iyyuu oolu beeku. Waan guddisuu hin dandeenye hin horinii jee. Dubbiin horuudhaami guddisuudha. Yoo horiinsa taate wanni rabbiin uume hundi ni horti. Hundi mixii hanga guutu. Waan hin horree jira kopha kopha horte seete. Abbaa gadaa ta'e jaarsi tokko qaalluu jedhanii qubsiisan karaa biyyi teenyatti. Qaalluu jechuun sheekha wayii hawaasa du'aayis godhuuf qaalluu jechuun ni beektan isin hundi qaalluu. Qaalluu jedhanii qubsiisan. Ni fuusisan. Ilmoo dhalateef miskiina maal jegandi yaa dhiiroo waaqa dura nuu dhaabbata jennee kajeelle sayidaa innillee wabartii hojjennu hojjetu jira jaalle nuti waaqa dura nu dhaabbata jennee eeyne sayidaa isheen qaalluun wabartii hojjennu hojjetu jira jee akkuma keenya hor waan hin horree jira duniyaan bineensi mixii hanga gootu ni hora horuu isaa yaachisa horuun uumaa rabbiiti guddisuun ni yaachifti bineensi Bineensa yaachifti, beeyladaa yaachifti. Naafi ati immoo horuurra guddisuutu irra nu yaachisa. Akka oollatti, akka maatiitti, akka hawaasatti itti gaafatama qaba. Hadiisa kana qajeeloo dhaggeeffadhu tokkicha kana si hima. Hadiisa Nu'maan bin Bashiir odeesse Imaamul Bukhaariin baasa. Nabiin keenya Muhammad namni akkuma hiixate isinii ol ka'u lakkee namni duuba sanii akkana jaaniin arge kunoo ani kanuma dhaabbadhee isinii hima miskiina amma sii gala abshir. Hadiisni Nu'maan binu Bashiir kun Imaamul Bukhaarii hadiisa kana galmeesse. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana jedhan. مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا في سفينة. أجلو دقيفة حديث خان. وقد دقيسي بيخ أنه من بيخ. Tiyyatun tama 10 illee siyaa taatu yoo 9 dabarsite 10 godhan. Yoo 50 dabarsite 51 siyaa taatu umaatti hin kafaltu umallee sin gootu ammas. Namni daangaa Rabbii tiksuu dhaabbatu, namni daangaa Islaamaa eegu, namni barsiisu, ka da'awaa godhu, ka hawaasa gorsu, dogoggora hawaasarraa eegu, hawaasni bakka hamtutti akka hin argamne eegu, waan hin fakkaanne keessa akka hin dhaabbanne tiksu. Namni kunii fi namni immoo daangaa cabsu, waan Rabbiin jiru balleessu, dilaawu, waan fedhe godhu. Jarri lamaan kun maal fakkaatan jennaan akka nama lama tuuta lama ta markaba tokko doonii takkarra wajji jirtu doonii tanarratti hixaa cabsatteeti jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nuti bar namni tokko yoo xiqqishuma akka tokko tatte firraa dhiifnaa beek. Imaamninis sheeyninis anis warri na fakkaatus xiqqishuma mucaan tokko yoo amala tokko garsiise kofoon tun xiqqoo qoqqoybaa taate rifeensi kun akkana ta'e beeka godhanii beek rifeensi beeka godhama yoo akka tokkoon murame akkanuma laalanii mucaan kun hoggaa isaan gammachiisuu dhabe irraa goran akkasii beek ni baqannaa beek. Baqatuun sun sheeka ni baasa hadiisa kana qajeeluu dhaggeeffadhu. Tuuta lamaa turee jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam fakkii godhan. Ni namaaf fakkeessan akka dubbiin namaa galtu. Tuuta lamaatu doonii takka waliin argate. Dooniin ammoo fooqii qabdi. Jalaa fi gubbaa qabdi. Doonii tanarratti aangoon isaanii wal qixa. Tokko jala aanee tokko gubbaa aanuuf wal qixa qaban waan kana. Falli itti qubatanuu rakkisaa ta'e. Akkamii qubatan dura? Doonii tanarratti hayni isaanii wal qixa hundinuu. Hixaa buufatan. Eenyutu jala qubataa? Eenyutu gubbaa qubataa? Hixaa cabsate warri kun. Rakkoo furuudhaaf. Hixaan beeki shari'aa ta'ee ture gadaa dheeraa. Nabbiin Nabi Yuunus wayta dubbatu fasaahama fakaana minal mudhadiin je hixaa itti ba'ee beek. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم مريم irratti wayta wallole jarri anaa guddisa anaa guddisa jedhanii wallolan hixaa cabsatan. Hixaan Zakariyaaf bahe. Warri hoggaa rakkoon takka nama mudattee rakkoon wal qixaa takka hixaan adda baasuun kuni shari'a ta'ee beek. Tuutti lamaan tun hixaa cabsatte akkasi jalaan banne. Hixaa hoggaa cabsatan hixaan tuuta takka jala godhe warra bishaanitti gaxa'amu. Warra tokko immoo gubbaa kenneef qubatee amma jarri kun markaba kanarra doonii tana. Jiruu jireenya eegalan warri jala galu kun ka jala qubate kun wayita bishaanitti haajaman bishaan waraabbatuu fedhan dirqama ol bahuu qaban. Warra gubbaa kanarra ol bahanii achirraan bishaan argatan. Hawaasummaadha amma wal rakkisuu, wal dhiibuu, dhiibbaa walirra godhuu, wal cinquu fi wal cinquu dhabuu hawaasummaa keessa jira wanni kun. Naafi ati eega oollaa taane wahumaatu argama. Hamma feenellee uf eeynu wahiitu argama. Oollaa kanaa fi ana jidduun akka gaariitti tiksuu na beeysa. Waan xiqqoo argamte sanii wajji sabbaruu qabna. Wajji jiraatuudhaaf obsuu qabna. Guyyuu nama hamaa ta'uu hin barbaachisu. Guyyuu waan tokko yoo garte maaliif kana asii darbitan? Maaliif bishaan asii maroo yaaftan? Guyyuu yoo akkana jette namtichi kun mana asii qaba gara deemu hin qabu jiruu tana hadhaawa. Guyyuu wal cinqitan. Laa obsi jiraatu qaba. Namticha tokko guyyuu qushaasha fuudhee Qissaa hogga namaa himan mooraa Abuu Haniifaa keessa darba oollaadha. Bar alaami gibbii keessa darbaa bara. Ganamuu qushaasha darba fuudhanii ofirraa baasanii itti dhiisan. Guyyaa tokko qushaashni kun dhabame. Guyyaa lamaa sadii bulan qushaashni hin darbamne. Aboo oollan kiyya sun garam dabre je'ee dhaqee gaafate Abuu Haniifaan. Namtichi qushaasha darbuu beeku. Barri dhiyoo tanaa kumatti dogoggora wayii dalagee hidhamee jedhanii. Haa ni hidhamee? Ee mana hidhaa dhaqee laale. Aduu san booda namtichi hogga hidhaa bee takkaa qushaasha hin darbine. Rakkoo guyyuu lolaan wal'aanan seete. Kana dogoggorrii beek. Rakkoo guyyuu lolaan hammeenyi hammeenya wal'aanu beek. Guyyuu nyaara hammaatuun, garaa jabaatuun, harka jarjaruun wal'aansan ta'uu bara. Qoshaasha guyyaa sadii moo lama hoggaa dhabe saboo ollan kiyya kun garam darbe guyyaa lamaa sadeen kana qoshaasha kana darbine je'ee gandatti goree abaluu fi numa jira nagaa qabaa jennaan ee baraa yaa sheekota amma gaa dubbiin jabaattee bee sheekotanis numa jirti beekee ee baraa sheekota kanatti bar mana hidhaadha hee mana hidhaati ollaadha beek haqa ollaati mana hidhaa dhaqe Yoo inni haala hammaate oollummaan sirraa bu'a seete. Miskiina wallah. Miskiina wallah. Akkuma tokkotti deemaa jirraa beek. Mana hidha dhaqee wayita laale rifate namtichi. Namtichi an guyyuu hammeenya irratti dalaga. Qushaasha mooraa san darbu beeki dubbiin kun dubbii hamaa tuffii hamaa beek. Odoo hulaa durallee darbanii bar maatii numa sabbartaa bar mooraa keessa gosii darbu. Namtichan an ganamuu qushaasha mooraa isaa keessa darbuutu mana hidhan na laalee way badaa ayyaa hoggaa jee namtichi achuma fayyade. Sheeyni waan tokko hin jennee dhibee. Ganaa achirraa wayita gale takkaa mooraan sun oollaan sun oollaa nagayaa ta'e. Gizee garii hogga oollaa wal'aantan uf laalaadha. Warri safiinaa takkarra wajji qubatu kun wal gargaaruun dirqama. Walii obsullee hin dirqama. Guyyaa tokko sheekni waa qaban fakkaatti. Miskiina. Salaamu alaikum. Isin irraa gabaabsaa yoo waa qabaatte. Sharhii qofa godhee gaffita jecha lama. Namni kun egaa amma wajji jiraatu eegale. Bishaan achii waraabbatan gad deebi'an ol bahan gad deeman. Guyyaa tokko namni gaddaafaa kun numa jiraame saboo nuti ilaa yoom asiin ummata kana cinqaa jiraanna. Bishaan kun asiin nu bira. Yoo asumaan xiqqochi urre bishaan arganna. Maaliif asiin hin uranneeyi ummata kana guyyuu cinqinee ummata kanas azaa goonaa jee. Nama tokko gaddaafaa fidaa beeka. Ay wallaahi waan dhugaa jette saboo nuti bara waan ni wallaalle sirri tikikkil na hojjee jarre walii bara. Miskiina amma walii galee jarre wal. Bishaan asiin uruu irratti. Warri markaba irra jiru kan gubbaa jiru kun aboo waan feetan deemaa halkanii guyyaa. Bishaan asiin uruu jechuun ammoo halaaka keenya hunda. Hin ta'u dhumnee dabarra malee bishaan asiin urtan yoo jedhanii dura dhaabbatan. Isaan lachuu wajji najaa bayan jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yoo ammoo dantaa teessanii uradhaa hara keessaniin waraabbadhaa yoo jedhan bishaan garam deema booda. Halakuu wa halakuu jamiicaa hundi wajji dhuman jedhu. Duniyaan akkana. Duniyarra wajji jirra harka walii yoo hin qabne dogoggoraa yoo hin sirreessine wallaalaa yoo hin barsiifne nama yakka dalagu yakkarraa yoo hin dhoorgine waliin halaakama. Waliin wanni dhufte hundi nu fuutu. Nabi akkana jedhanii nu barsiisan sallallahu alaihi wasallam. Nuti amma safiinaa takkarra wajji jirra markaba tokkorra. Akka oollatti doonii takkarra jira. Akka maatiitti doonumaa gad xiqqaata malee. Akka maatiittis jalbaa xiqqaa tokkorra jira. Akka magaalaa Adaamatti markaba tokkorra jira. Akka biyyatti akkasii. Namuu kallattiin jaarsi biyyaa namni aqlii qabu hayyoonni sheekonni namni hundi kallattii isaatiin namni ilmaan guddisu ilmoo qarurratti ilmoo hamturraa ilmaan xuruu zeegaa waan jansan kallattii isaatiin kan aggaduus qulqullinaan halaaliin jaarsi biyyaatis manguddoon isree amma lafa guutte kan kanaami halangeen xiilan dur dhokate hundi gayyaa'ee amma bar xiilanuu karaa sin oofu bar masii galee hundi kun yoo waan isarraa eegamuun dhaabbate hawaasa bareedaa tokko haa Rabbii ufii beeku ka diin beekutu asii argama. Wanni sii galuu qabu markaba tokkorra wajji jirra. Lakkii an kiyya fooqiidha jettee najaa bahuu hin dandeessu. Markabnichi hin urannaan waliin dhumna. Har'a duniyatti illee aakiratti illee wajji gaafata. Rabbi najaa nu haa baasu. Gabaabduun dubbii tiyyaa akka maatitti, akka oollatti, akka hawaasatti, akka magaalatti Namuu gaheesaa bahee hamturraa dhoorkee toltutti wal ajajuu qaba. Nama gaarii dalagu deeggaruu qaba. Nama kheyriirratti nama yaamu deeggaruu.